akkam jirtu daawwattoota keenya kun qophii qubeeti qophiin qubee kibxata galgala argaa dhageettii sa'aatii tokkoof walakkaa taane irra deebiin isaa immoo roobii guyyaa sa'aatii jahatti isiniif dhiyaata qophii qubee iddoo barbaaddan teessanii hordofuudhaaf yuutuubii OBS sabiskiraayib godha nama hunda biraa akka ga'u immoo sheer godha qophii qubee sirnaan hordofnaan waa'ee afaan oromoo sirreessanii barreessuu hin yaaddoftan barsiistuu obsee daawit isin barsiisuudhaaf qophooftee isin eegaa jirti barumsa gaarii. Akkam jirtu daawwattoota OBS yeroo darbee qophii barumsa qubee irratti waa'ee birsagoota sagalee garaagaraa qaban waliin ilaallee turre jechuudha. Akkasumas hojii manaa isiniif kenneetan ture. Kanaaf amma hojii manaa keessan hojii kallattimaan waliin hojjechuuf deemna jechuudha. Tokko waa'ee birsagoota sagalee gabaabaa qaban ijaaraa isiniin jedheen ture. Salphumatti birsagoota sagalee gabaabaa qaban ijaaruun qubee dubbifamaa tokkoo fi qubee dubbachiistuu shanan keessaa kan feetan tokko fudhataniit kan ijaartanidha jechuudha. Deebisaa yoo ilaalle deebii qofan isiniif barreessa. Fakkeenyaaf taa fi a yoo fudhattan taa. Kun birsaga tokkodha jechuudha. Walumaa gala taa fi aan birsaga sagalee gabaabaa qabu kan taa jedhu nuuf kenna jechuudha. Birsaga sagalee gabaabaa qabu yeroon isiniin jedhu qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistuu tokko qofarraa kan ijaaramedha jechuudha. Isin immoo kanuma qubee dubbachiistuu kan feetan fudhattanii jechuudha. Haala kanaan hojjechuu dandeessu jechuudha. Kana yoo fudhattan kun birsagadha. Birsagoota sagalee gabaabaa qabanidha jechuudha. Isin taaf aan taa, taaf oo een te ti tu to. Warri kuni birsagoota sagalee gabaabaa qabanidha jechuudha. Yeroo keenyatti fayyadamuudhaafidha. Inni lammaffaan birsagoota sagalee dheeraa qaban ijaaraa jedha. Hojiin manaan keessa miti. Akka hojjettan abdiin qaba. Maaliif waa'ee sagalee dheeraa, sagalee gabaabaa, birsagnootni sagalee dheeraaf gabaabaa qaban akkamitti akka ijaaraman hedduu waliin ilaallee turre waan ta'eef jechuudha. Kanuma ammaa fakkeenyaaf taa, tee yoo jenne birsagootni kun sagalee dheeraa qabu jechuudha. Hojjechaa akkasitti barreessaa deemne birsagoota sagalee dheeraa qabu maaliif qubee dubbachiistuu yookaan utubaa lama lama kan wal fakkaatan waan of biraa qabaniif birsagoota sagalee dheeraa qabanidha jechuudha. Kanneenis immoo qaamolee isaaniitti yeroo qoqqoonnu birsagni sagalee dheeraaf gabaabaa qabu duratti ijaartanis gabaabaas ka'umsaa fi utubaa tokko qofa of keessaa qaba. Cufaa hin qabu jechuudha. Kun immoo ka'umsaa fi utubaa lama yeroo of keessaa qabaatu cufaa hin qabu jechuudha. Inni sadaffaan birsagoota utubaa qofarraa ijaaraman isiniin jedheera. Birsagni utubaa qofarraa ijaaramu waan biraa miti daawwattoota keenya. Qubeewwan dubbachiistuu shanan tokko tokko gaafa goone sagalee qofaashee birsaga ta'uu dandeessi isiniin jedheera waan ta'eef a, e, i, o, u kun addasheetti birsaga ta'uu ni dandeessi waanan isiniin jedheef jecha keessatti fakkeenyaaf ala jedhu yoo fudhattan maaliif maal irraa ijaarame a eda'uu fi la kan jedhutu maal nuuf kenna ala nuuf kenna. Kanaaf qofaashee asitti maalidha kun birsaga utubaa qofarraa ijaaramte kan sagalee gabaabaa qabdudha jechuudha. Akkasumas a e i o u kan jedhu immoo yoo fudhanne kunis qofaa isaaniitti birsaga sagalee dheeraa qabu ta'uu danda'u. Fakkeenyaaf aadaa yoo jenne maalirraa ijaaramanii a eda'u daa aadaa haala kanaan ijaaraman jechuudha. Asitti ammas kunii
argitani lachu dubachiftu yokan utuba qofa jechu kunis utuba da kunis utuba garu garagaru man sani marida utuba qofa ra bir sagejarami kan sagale gababa qabu a utuba qofa ra kan ijarami kan sagale era qabu mo a jenna kanu masagale am a kan jedu fi la kan jed ala kan jed argatan a kan jedu da kan jedu argatani elaltani mo ada jetani sagale situ daaje chu kanafu utubani sagale era qabate birsagni utuba ko farra jaram kanakasiti fakkenya abje chu fakkenya brasni edawda fakkenya brasni edawda ele anjet yon sni frad malif mal ra jaram meda to takenya sagale nge sambakatti chu lala e jennet le jennaje chu walitti malta ele ele jennet barisena jechuda kun e le anel walit ele no kenechu ana famaskuni birsaga utuba qofarra jarame kan sagale era qabuda jechuda kan sagale era qabuda jechuda kana hoji manan kesan inni sadafan inni arfafa mal jada birsaga qamule sadan of kesa qab birsaga qamule sadan of kesa ero qabu ero jennu qamule birsaga me qada sadis ninjadera qamule san sadan kanuf kesa qabu da kaum sa kanuf kesa qabu utuba kanuf kesa qabu fi cufa kanuf kesa qabu da jechuna takenyaf kenyaf jecha barnota jedyo fudatan ero qokon bar jenet onay jechuna kanaf warakan isati bar kan jettu kanuf danne kaum sa qabdi utuba qabdi cufa qabdi jechuna birsagni bar jettukuni birsaga qamule sadan of kesa qabatte sagale gababa qabdi jechuna sagale gababa qabdi sagale gababa qaba jechuna sagale gababa qaba akkasumas akkasumas tofta jecha jedu yo fudattan tofta kan jedu raadufe jechuna amma warra kana distani tof kan jettu kana yo fudanne kaumsa qaba utuba qaba cufa qaba garu sagale mal qaba sagale era qaba malifi malif dawatu takenya garagaru man sani malida qamule sadan of kesa qabu garu kun sagale gababa qaba malif utuba tu kitti qaba wan tai qamule sadan of kesa qaba birsagni tof jedu garu garagaru man sa sagale era qaba malifi utuba kawal fakatu go sala ma of kesa qaba wan tai fi jechu da tole dawatu takenya hoji mana kesa kana fakata ture me kan hojjetan kan mana kesan tesani shakaltan sirrit walbira qabati sawjin ilala salbat kana boda jechota sagalesus barresus bakaderatut bakagababatut akkasumas mo bakerabutamut bakajabachu qabut bakalafu qabutti sirrit ofe gennodan akka barresu dandesan abdin qabajechu da malifi gadi fageñan balinan wan rat baranef wanti sirraki sujiraje de yadu wanti sirraki suyo jiraate mo youtube obs copy barnota qubeje du jalet gafi kesan comment jalasenun no barre sudande sujechuda gara mata dure kenya rate rodufnu gababini fi erini sagale tokko mal ratunda akame kan jedu lalle jechuda gababina fi erina sagale lalle jechuda wal biraqamne telal gababina fi erina sagale gababina erina sagale lal gababini fi erini sagale tokko mal ratunda jettani yad sagale gababa sagale gababan yero sagale famu tokko yero era kan fudanne yero yero era fudatu jechu da ko yero era fudatu malifi gafa sagale sinu dafnet dubanna afuri somba ke sabo afanke ke san turu jechu da dafeba ah jechu yero barbadan qillensi o kana afuri somba ke san ra ke dufet afanke san ke sero gau dafet ba jechu fakenya a yojetan e yojetan i o u yojetan warri kuni akuma durat beektan gababa da me sagalesa a e i o
هوماتو افان كيسا كيسا هنترو كناف مالدا يرود ايرا هنفود اتو جيتشو دا ساقالي دا غبابان كونيكا دوباتشيفتو كينت ايو كان تقرر اوماما يرود ايرا هنفود اتو ساقالي سودا يرود ايرا هنفود اتو يرود بنا غبابا فود اتا جيتشو ساقالي ايرا نمو يولالي ساقالي ايرا ساقالي ايرا يولالي رو دربس لالي جرا كون يرو ديرا فدت جچو فالا مكانات جچو يرو ديرا كم فدتو يرو ديرا كم فدتو دجچو دمالفي افور سوم بكيني كيسا بهو افان كيني كيسا تورودان قبيسنا ايرسني اك يوكان سغلي كيني ايرسني قبيسنا اكوام متاس سجچو خلاص ا اي او جنت يروسا دالسلو يرو ايرا فداتا جچو سغالي غبابا قال يرو ايرا نتفداتا غارغارو مانسالي كانا دجچو فكينيا كانين كانينوما ويدو بفاما جيو كينيا حالا كان انجچو حالا كان بريسن دجچو دا يروسا دالسلو غو ني ايرا سالكو ماتي سغالنتو غبابا دا يوكان مو ايرا دا جچودا في قبي كاملالا قبي دبچيستو لالا جچودا قبي دبچيستو لالتريت يو قبي دبچيستون قينت يوكان توكو توكو تاتي برفمدي غبابا دا جناني يو قبي دبچيستون لما لما تاودان كول فكازم برفمن غرو ايرا دا جنان كانا غبابني ايرني سغالي توكو قبي دبچيستو رتوندا جچودا سغالنكون ايرا دمو غبابا دجديو ني سينغا فاتي اسن قبيد بفمالالون قبدني ماللالتو قبيد بچيستو لالتنيت اجان لالتني هيمودن ليسوجچو يرو دوبسوف كاتا نورس اجان لالتنيت قبيد بچيستون كيسا قيم تيتاتي وكان توكو توكو تاتيت بريفمتيو ده يرو مسال سغالينكون غبابا دجتنيت غباب ستني افورسون بكيسن رابو اوسوا فان كيسا كيسن تورسن دفتني باستنيت وامتوجچا ده قبيتي اه يو تات اه جتني دفتني ايو تات اي جتني يو قبيد بفما فبراق ابديتا اي باف اه يو تات با جتني ماف اه يو تات قبيد بفما برجرتو ات دبلتنيت سغاليسا ني غبابستو جچو اي را بريس جدمتنس يو تا امو قبيد بچيستو بريس يو جدمتن قبيد بچيستو كول فكات لما لما ول براكي سنيت ادشيستو دندا قبيد بفما برغو دتنيس بريس تني تاو دندا لما لما يو تات era toko toko yota tamo ni gababat kanafu akenya jecha mana jedam jecha mana jedamu na barisi yo jedam ban of dage fatu jechu ofike sane of dage fatani jechi mana jed namisun yerona afdu bisu ni gabab semo ni era fayadam fetni afan kana yo kanmo afan romotin kambara tani saudanda afan romo afan alota ke sankanta saudanda afan romo mo kan amma fa lam mafat akafa lam mafat barata jirtani sota dar jechota isinif dubbi famusana agefachu qabdi jechota sirrit agefachu agawuni agefachu to komiti wanta e sirrit agefachu qabdi agawu sontan agefachu qabdi gafa jecha mana jedam isinif namni dubbi su yokan namni bran qamni bran isinif dubbi su jecha kana akamitu wa mena misu agefachu qabdu jechota sirrit akenya jecha kana dubbi si yo jedamtan dubbi si yo jedamtan birsagatti qoddatu jechu birsagatti qoddatu dur jechota kana birsagatti qoddataniti yero dubbatu bakki afurri ko tichite esa ma jedet na jed kanaf ma kanjedu na kanjedu kuni yo kanmo jechu makana kesa dubbachiftun lama walittan gejirti kanjedu dura addabaftani ilaltu jechu amma dubbi sodaf addabastani ilaltu asitti tokkitti tujra asitti le tokkofa tujra wanta efi qubeed bifama tane kanjiru qubeed bifama kana tsane kanjiru ni gababa ta jechu kanaf hala kanan ma jettani na jettani walitti mana jettani dubbisu qabdu jechu dubbisu qabdu beru kana na dubbisu osin injede
لبتشي سون ميك أيوة ثات يو كان مو لما ثات ولد تانت مو كفاشة بره فهم تكان جد يو أدب أفتاني هنا باتن كان لبتشي سون دان ليس نجتشو يو كي ما أنا جتاني لبتشي سان تا ودان دا يو كي مو يو سنيجا لتا ما أنا جتاني لبتشي سان جتشو دا كان أف جتشو كون ما لي وجد أمتن يتشا سجلة كبابا كابو جتانيت سال أمت برادا برتو واي جتشا يرو واي جتشا برانو سريت أدباسني لالا برسعة ساكنة بربادي تنجتشون خانة دوبيسوف درسا برسعة بيت وانك أبدني في الأجتشون ما كنجدو في نا كنجدو كوني وان برسعة سجلة جبابة أبو تأيفتو جتة خانة جبابة تاسس الأجتشون غافة بريستة تانيس أكسمة غافة بريستة تانيس مي جتة موك جد نابريس يوم أمسين سنين جدة نيدا جيفة تنامسون موكا جدة ند نتيمي مو نافدو بسمو مو كجريت نافدو بس أدب باستانيت أجيفة شو قبل سريت جاتشون يو نيد إيرس أنا مني سونتاي أكو مني إيرس ستة بريستو يو نيجا باب ستة إمو أكاد جاتش أنا جاب باب ستة سعاليسا وبيد باتشيستو توكو توكو غوتانيتي بريستو جاتشون أكناف داوتو تكينيا جاتش توكو سريت دوب بسود عفستاي سريت بريستو عفي سعالين بوورا جاتشون أكو ما أفان توكو كوبين بوورا تاي جيتش سون مو وامو دافي برساقة سا عدباستاني برساق نسون ساقالي اقاميك ابا كانجرو عدباستاني بيكون بؤورة جيتش ساناتي جيتشو مانا جدانا برسا جد اي مانا جتانيو نابرسو تا اي باية دو غنغورا جيتشو مالفي هي تنقبو جيتشو غرغر ما كانا كان في دو سريت اجيفة چو دافي ساقالو تا عدباستاني بيكون مرتيسا جيتشو مرتي سافي سولانا رجت ولا كنافي دعوتو تكينيا سجلرت وفي جنوجو كمنا جت وفي جنوجو ده تاسسو كمنا سريت الأجيفة شو كمنا نمني كنونجت بريسو كمنا تي سريت الأجيفة شو نمني كم بريس دوبيسو كمنا تي سريت إلالو جت كنافي جبابي نيفي إيرني سجلتو كو جمال رتون داني سنين جدة كوبي دوبتشي سرتي هندا آجت ثوربي مثلاً برام ولتا قدي بنوتي هاجسيت سجلت إيران مالد سجلت جبابان مالد أكملت مبررسون كبا كان جدو رتي مريتشا ولي ولي كيسانين يوكان مو تيساني يادنو كيسان باقتني إلالا يوكان يوتيوب أو بي إس بنتني إلالا دعوتشا رابرتشو دندسو جلتو ما سمعت.